Ilwa Najjaash nikaa godhatee oduu jettu jira. Nikaa godhatee ijaanitis YouTube irratti gaafiin dhiyaate hedduutu jira. So dubbii tana akkamiin ilaalta? Dhugaadha moo lakkii hin godhanneedha? Takkaan gasatii akkasuma eeggachuu qabna. Sukkara dhukkuba sukkaraan baanu kiyyaa nama wajjin nolchiisa bareeddu jechuun. Shaamii irraa fuudhame amartii nama birooti irraa fuudhamte yoo fedhe. Sirriitti. Yaa akkana ta'a. Kanaafuu jiru ta'e nama waliin dorgomsiisee hin jechuu barbaada. Wallaahi abdee akka kiyyaatti himi akka Akka oduma kiyyaa sana ta'a hin taane akka. ta'e osoo sobiin walirra ilaaluun hin jiru osoo sobiin oguma sana lafa keessa. Akka Akka kiyyaatti akka kiyyaa ammaas taa'u kanatti. akkasuma eebbiin Okay. oduma. Aya, aya. Onlen de dil tu, dil tu onlen dil tu jaratı yapo. İçi din bari de deriz. Ne dagama sagaleen tiyya viidiyoon ol likkiidha. Sagaleen de dil tu akuma ugu lotu suni te kam. Reka, ugu ta de dil tu Yaan narra deem Okay. gaa irra dura. Dura ratti yeroo tante aarsaa gootee Itoophiyaa silaa sa'aan tun sa'aa halka walqixaa yeroo tante aarsaa gootee sagantaa tiyya hayaanu jettee asitti na akkamu keetti galata poonni raabu keensi galatoonfadhaa naaf ulfaa dhusee bile bagana gaan dhufte. Galata irraa fi ati seddu galata. Okay, kattituma gama sagantaa achi deemnaa mee suheebi duragaa abbaanaan ofiibsu jechuun illee ni ulfaataa ta'ullee mee suheebi gabaabsiti ofiibsi suheebi eenyu eessa dhalatee eessa guddatee ammoo eessa jiraata. Sagaleen tiyya ni dhagaamti. Viidiyoon oo sirriidha. Sirri Eegaluu. jiraami warri jala jirtan annaaf sirri jira sagaleen isii isin ni mul'ataami soebi an sagaleen na dhagaamti so itti fufi Okay. Yeroo biroo gaa anaatu shookii irratti intarvii nama dhiyeessa. Harra intarvii na goote kiyyaa suutana irraa jee naati obbole jedhanii nan diddirini itti haa fufu. Maqaan kiyyaa Suheeb Sheekh Amiini biroo Sayyid Daama. Ijoollee diree dhawaati, dhalataa diree dhawaati. Suheeb murataadha harka kannu. Laaftu harka kannuun hin jirtu nama waan jee dilasii godhee jiru. Fi barataa yuunivarsiitii odaa bultumii histiriin baranda seenaa jechuun akkamitti seenaa daddarte tanaa sirreessinu. Seenaan teenye wal fakkaata. Kaameraa xiqqishoo irraa haqis hin jaanu. Xiqqishoo. Okay. Ni mul'ata. Connection marraa ta'uun oola. I think malee kaameera irraa jechuudha. No, sirrii jira. Sirrii jira. Taammadis sirrii dha. Sirrii dha jaanama. Okay. Okay. Akkasii gaa. Hagan. Galatoon ulfaatuun sinjaa kan itti aanu Suheebi maatiidha. Ilmoo meeqaffaadha. Kan itti aanu immoo Suheebi dheerinni isaa hagami akkasumatti ulfaatinni isaa meeqaa itti gaafi. Maali koi wanna fakkeessitee bara gizee fuudhaaf nama wanna jaan akkana seentimeetira akkana godhan. Haaya gaafii eegatti haa deebisu haa deebisu. Okay ni ta'a. Qeebale qeebale. Mana keenyaaf ilmoo afuraffaati. Afur jechuun sadii ittaan afur takka lama sadii afur. Nuti walii gala nama saddeeti ha walakkaati walakkaadhaan jira akka finfinnee jechuun. Akkasii hawalakkaati. Eegasii dheerina dabarru dheerinni kiyya egaa meetiraa fi saddeettamii fi afuri. Luis Suarez taphataa kubbaa miilaa irraa anaa dheeraadha. Suarez irraa anaa dheeraadha. Ronaaldoon sentimeetira afur moo akkanaa na caala. Meessi sentimeetira 13 oliin irra dheeraadha. Akkasii egaa. Meesii 76 jaanaan 84 kiiloon tiyya kudha wayi yaa kiiloon tiyya 50 takka turte waan ajaa'iba sitta'u ammaan tan ammoo 76 yaa amma 76 kana meetiraan 80 wayii kiiloon 80 wayii. yaa 76 ammaan tana waan ajaa'iba sitta'u boodiyoo gaafii keessa kaastee hin beekne. Kiiloo tana
intentionally kilo itti yaadeetin ide karaktera nam filmoota kiyyarra dalagu jecha jechu ni yaadadha 2019 illee waraabbii takkaa jecha baatii afur jiiman duraan dalagullee dhaabee beekaaf qalladhee akkana ta'ee dalageen hin beeka. Amma immoo filma kiyya qacarraa hojii kanaa jecha dirqama kiiloo ida'uu qabda waan hin jaameef akkasii gaamma 74 dhaqee jechuu. Yoo barbaachisaa ta'e karaktarri kiyya karaktarri nan taphadhu haga bu'u ta'e akan loqooqoo ta'e nyaata dhiisee nin ta'a jechuu. Maashaallah. Okay, Suhebi, ati waggaa meeqa kaameraa dura dhaabbatte? Mee ni yaadatta? Gaaffii addaatii qaba. 2017 yaa 2017 nashiidaa ulamaa'ii jettu takka akti godhi jaanii nashiidaa Ariskaan Dawaa Gurruptaa ulamaa'ii jettu takka keessatti akka waanan ulamaa'ii bara 1970 miilaan lafarra deeman marxoo uffatan qoluu harka qabatan yaa sani yeroo duraatiif kanin kaameraa dura dhaabbadhe waan ajaa'ibaa an dirqumaanin isinin dhaga'u jeetti seene malee gariin awwaddi dalagu akkan dandeetiitti yabaa fudhuileenaan kannitu cunqursaa jira immoo dirqumaan godhee wallaahi dirqumaan dhiibbaas danda'aatuma akkasi yeroo duraatiif 2017 in front of camera act godhe droona akkana kaameraa samiirraatiin illee yeroo sani yeroo duraatiif kanin droonaan movie yookaan act godhe jechuun nashiidaa san keessatti 2017. Maashaallah. Suhaib jedhamee dandeettii akka walii galatti ati haalaan hin qabu jettee yaaddumaan akka walii gala keessa. Wallaahi dandeettii nin qabamu hin qabu kan murteessu ana osoo hin ta'in daawwattoota immoo an wanna si yaa'imu rogan irra bobbahee dalagu jiru. Irra wayyu malee tanan danda'a maal osoo hin ta'e tanan danda'a tanan danda'a osoo hin ta'e rogan irra bobbahee dalagu jiru an duraan wan roga markaza quraanaa gaddaabeetiin bakka quraanaatti haffazan achuma bula barataan achuma nyaata achuma dhuga akkasiin markaza achi keessa taa'anii haffazan sanirra bobbeetiin ni yaadadha 2015 irraa haftuu 2019 gama jalqabaatti sanirra bobbeetiin quraana haffazsiisa namaanin salaachisa markaza daayirektara markaza saniiti akkasiin ture waliin laaleetiin. Abuu si malillee namni quraana kana isu kabiru ni jira. Immoo aartiin islaamaa banaa qabdi. Banaa tana guuti yaadni jedhu naa dhufe. Akkasitti roga jijjiiree waan ajaa'ibaa nu simatee jira hawaasni akka bareedatti. Hawaasni simachuu qofas osoo hin ta'in dalaynee jirras. Akkasi amma rogni irra bobba'ee jiru roga aartii akkasuma motivational speech akkasuma TV show producer show mataa kiyyaatiin qaba. Immiileens kan daawwatamu jechuun saatalaayitii irratti. Shoo sanni ofna muuvii meekaraani filiman dalagaa filiman barreessa daayirektara filimaati. Agaammaa filima dhiyoon tana gaa siinimattuu eebbisnee tokko. Sani gaa muuvii meekaraa filima nin dalagaa nin barreessa lama fi TV show produusara sagantaa TV show hin dhiyeessa sedi fi barataa histiriiti. Histiriin qaxaqqaxee qaroo jira nan dorkinaa qaroo. Maashaallah. Of duubas deebisa. Mee kaameraa duratti gaafa ta'ee artii keessattis mudannoo nama mudanne jirtu. Mee kaameraa duratti maaltu si mudate fakkeenya? Yaa ni jira guyyaa tokko akka maraataa ta'eetiin akti godhe akka maraataa ta'ee dalageetiin maraataan kun hararratti makiinaatu isa dhaha makiinaadhaan dhowama. Bakka makiinaan itti na dhoittu sanillee dalageetiin makiinaan na dhoittu tun teenya makiinaa saayiba kiyyaati. Makiinaan na dhoite tun dirqama ajaa hatattamaatiif Dirreedhoo irraa Hararitti namaatu akkana dhukkubee dafii hojjaanii mucaan akkasumatti bakka makiinaan nu dhoitu san daleenee eegasii hote gama Harar. Hofoon xiyyata maallaqa qabdu makiinaa san keessa jirti. Kaameraamaanonni akka tasaa ta'e malleen waan harka jiruuf harkaan qaban waan takka. Hofoon xiyya achi keessa jirti. Huccuun xiyya achi keessa jirti Islaama huccuun xiyya. Huccuu akkanatti uffatan huccuun achi keessa jirti.
Ana taatu marataa kana akkana cilee dibadde marataadha rifeensa guddisee kibriitaa as keessa sussuuqee garaabaa as gubbaanis babal'eessee marataa kana marataa deemu kana huccuun dhiqee achi keessa jiru. Kana akkamiin ta'a? Eega qarasaa finnee, eega waraabbii finnee booda mana ganuu qaba. Kan ispaaltii irra jiraadhu mana qaba. Mana ganuuf ishee kiisha qaqqabannoo edaanuu kiisha san keessa malee ni jira. Baajaa dhaabbisinu. Baajaajii na fuudhe yennaa lakki ani ebdaan cinamna an jedhan maraataan fiinu. Idilleen. Akkasii ani ebdaan cinamna an jedhan maraataan fiinu maalmaan. Awo adeera kiyya aktii dha kuni. Mani maraataan miti fayyaan qaba. Unu wallaal kun cileedha. Hasala malee anaan miti. Unu waan daalachuma taa'u kana malee an cileen tun anaan miti na fuudhe. Tiqanidaan dandeenye maalmaan jee. Dabarte baajaa duraa dabarte. Ta lammaffaa na fuudhe. Lakki minu qaraxaa dhayi nabbar. Leelaam qaldi gogillaa isaatti argina. Jibee qaldii birootillee gogii keessatti bari qaldii fixatti. Akkasii gaafi yaa'ee akka ta'u dhabee. Namni na beeku ol dhufu jira. Namni na beeku akkana ispaaltii irra deddeema. Eessa haa seenu? Ani dheeraa kana metiraa fi 84. Eessan seena? Eessatti nu kana dattiin na liqimsitu? Akkamiin ta'a? Akkasi gaa boodarra muka tokko jala takkana dhuqadhee baajaajii yaamu jedhame. Akkana muka jala dhuqadhee namni na beeku akkana gaarii ol dabara. Muka jala dhuqadhee baajaaj gizee yaamu deemu baajaaj dara maraataan itti fakkaate. Akka waan maraataa achi jala dhuqadhee akkana jiru. Tokko kanaa dhaabu dhabame. Boodarra tokko hadhannee abuusa hojii ibdaa idilan namichi maraataa miti. Kaameraamaanota deeme yaamneeti kaameraamaanonni naa kadhatanii aboo kun maraataa miti kaarattara galchi manatti. Haya jeen na galchi. Baajaal gidee oofu akka garagaree rifatee na laala yoomu mana dhawaa maraataan kun de'ee babbaan baajaal. Akkasii gaa boodarra mana ol seennee mana gizeen seenu. Iyyaan gaa warri manaa uu habootiin argamu uu warri maraataan ol seenaa kun warri maraatiin naggaffii waaqa qabatanii aboo ana suwee binaniisa hunaana cilee gaafuuti. Akkasi gaa warri manaa ka uleen naffii keessa aboo kun maraataan miti suwee biyya aboo tas gabbaa'e. Akkasi ol seenne. Guyyaan dhumarra ati akkaan gaditi guyyaa kam? Hawaasni na baay'isu deemtaati. Guyyaan dhumarra suheebi akkaan gaddi gadda keessaa gaddan dagganne gadda qabne. Yeroo dhumaatiif jechuu osoo liif kanan seenin dura. Mi akkasumaa mi yeroo dhumaatiif yoom gaddite osoo waan kana bara liif. Guyyaan ati akkaan gaddi walumaa galatti. Akkuma jiruu guututtu. Wallaayi narra utaale. Akkam jedhu narra laalin yoo waan hawaasaa ta'een akka hawaasatti akka kiyyaan lafa kaayee. Asitti koo eega gaafatee fuu irra si'aa fiigu akka kiyyaatti lafa kaayee akka hawaasatti immoo guyyaan akkaan gadde gaafa masjidni 35 ol biyya tana keessa gubatu akkaan gaddine akkasuma gaafa dhiyoo gizee rasuulli rabbii namicha xurii tartiiban qabneen arraata isaatii gizee arraffamus. Hedduu gaddinee turre. Kana akkasuma ibiddi immoo aanaa taa'u. Nana laali nana baariin naa ati obbo dayyani. Mee daddabina suhee biqilu keessaa sadii nuuf himu? Wallaayi daddabina suhee bi daddabina moo jabina? Daddabina ati qabdu keessaa?
dadhabina barnamaa harkaawaan akkana immoo Fakkeenyaaf wanni jiruu maal laaffiseet ilaala laala. Yaa adeemsisu. Jiruu tana laaffiseet ilaala. Wanni takka hin dhuftiin ideemti wanta akka nama laaffisee ilaalu. Gotak an addunyaaf gadduu ittiin beeku amala kiyyaa miti nama firra laaffisee jiraatu. Akkana akkana wanni akkana akkana taate okay maashi haata taate akkana laaffisuun kun I think dadhabina kiyyaansaa waa laaffisuun over laaffisuun gaarii biti jeeti namana. Kun dadhabina kiyya. Habiroo sohibi maraataadha naman dhagahu. Jechi kiyya maraataa kaaraktaraa yookaan maraataa sammuun irraa baate osoo hin ta'in waan waan ifi takka irratti waan nama tolu. yaa wawaan ifi yaa manirra naman dhagahu. I think kunis nama biroo irra dadhabina ni saha namni biroo because yoo abdi akkana akkana yaanni na bira jiru ansiin jee yoo atis akkana jettee yaanni sun naa wanni jiru uffatu jee keessaa bahuut akkana jiraame. Akkasi kana lamaan na fakkaata I think. Kaanis Tole. nama beeku jira gaa naganuma yaadata. Ulfaat garaagarummaan suheebbi sooshaal miidiyaa irrattii fi suheebbi lafatti garaagarummaan jidduu jirtu maal? Allah Allah laal maaltu jiree beeta abdi. Abdi maaltu jiree bishaan hundugu lafa kaa'e. Jiruun sooshaal miidiyaa tun feek feeka akkana namni akkana arra asin oole guyyaa bareedaa ture. Maal maal jechuun kun dhugaan seena warra jiruun sooshaal miidiyaa akka jirtu feeka namni jaanibuma isaa yookaan saayidii isaa gaarii dhiyeessa malee istoorii kisee waraabu haalaan tanummaa si ajjuunulee waraabu yaa istooriin inni waraabus gohuma gaarii tasaa akka tokkana kana namni jiruun isaa see astaa'ee namaa wal dorgomaa gammachuu dhabe jiruun isaa keessaa dorgomaa yaa jiisan. Koneekshinii hin dalagu? Amma deemdeem amma sirrii ayyee. Okay. Kana uummataan hin dogongorina jechuun hin barbaada. Watakka jiruutii nama waliin dorgomsiisin waan sooshaal miidiyaa irratti agartu kana yoo fedhe huccuu ati sooshaal miidiyaa irratti agartu tattiinaaf tutanii fi post godhe kana yoo fedhe biraazileeta maammatee irraa fudhate keeppiin shaamii irraa fuudhame hamartii nama birooti irraa fuudhamte yoo fedhe. Sirrii sirrii. Ndageessu. Yaa akkana ta'a. Kanaafuu jiruu ta'e namaa waliin dorgomsiiseen jechuu barbaada. Immoo gama kiyya naa deebi. Warabbi yoon fi kijibe malee yoon sittis kijibe malee an kanuma sooshaal miidiyaa irra jiru santu lafarra jira. Akkuma akkas godhadhu sani riyaalitiin fi makiinaa tiigan ta'in poosti feesbuukaati jecha poosti inistaati jecha bira keessa akka poosti godhin beeku. Bikoos tiigan miti. Waan kiyyan ta'in TV kiyyan ta'in biraan taa'uun. Because anaan miti kaasu reaalitii miti maa fikki jibba kijibni kokkota akka fikki jibba. Takka ol deebitee fafattashuu dandeessi. Immoo manas waan makiinaan ni jirti mana teenya. Teenya hojii yoo kee mirgan qaba. Because fakkeessutti hin jiru. Akkasii an qalbii na cabsiti ijoolleen baay'isee habiroo over fakkeessuu even mu'amalaata abdee haleef dheengaddanaati walii dawwallee ture. Akkaataan an itti si wajji qoosaa wajji yeroo dabarsinee fi akka kun garaagarummaa ni qaba. An kanuma bakka hagan du'u akkanumaan akkuma saniin akkasi asirrattis. Mata inuma lafarratti ni daran koomikii. Maashaallaa ulfaatu suheeb jechi. Mee suheeb osoo inni jaalala bifa qabaattee bineensa taate bineensa daash fakkaatti ture. Bineensa kan fakkaatti. Maal maal meeroo naa deemi. Otoo nuti jaalatti bifa qabaattee bineensa taate bineensa daash bakka duwwaa fakkaatte ture. Bineensa kan fakkaatte. Okay leenjii gulbeedhaa bar jaalala beeku maraataadha jechuma namatu ma. Bineensa. I think adurreen jaalalni beekti. Adurreen jaalalni beekti. Okay. Galatoomi Suheeb. Gaafa xiqqaa suheebi abbaa yaa'ii ture funyaan kan hunda dhahanii dabsanii jechuun dhagee hangam takka dubbitu. Yaa namni numa haasawa haa oofatu. Laan namaan maa haasawuteen jiraan namaan maa haasawuteen hin jiru. Immoo ati akka san taatee jirta hin gaafiidha. Malee namni tokko dhufee yoo hattuu siin jee maa hattuu naan jaa osoo hin ta'in ati hattuudha tana gaafiin. Gaafa ijoollee. An
غبشة أصلا تقول وانا أن افتهو تك دور مرة أو جولين كلاسي كيسات تقافة قافة نتي كنت أعلم كنت أعلم سيدي قرآن مزيا قافي ديبست مال مال سي مال سني بيتا يتبرسيستون أكانو تقمني قافي تانا تابيرو تلي ديبسنو جولين أبولد نابت دستا كراميلا نابت يعني مو مال نجتو دولة قوي نابت برسيستون قافي ديبسني قوي نابت بيكوز سانتو أنا سانتو سهيبي بفكيسون فلوان أبدين أبولد نابت جيف أنا كاسين جيف I think I'm a little pessimist and I can't even go on a gadget to walk about with a thousand ten. But you was a little bit of a face to live a can infer of your own fed out, but no, I'm not a man to is angry. I think girls in the Tihana one Katita and I'm a dupe true Hanan and Nirafsha for a true mother in more and in my duty ram and the Rangil Sida San Santa Unimala. يسرف شاف رامون ملا اتو عفوا يعني ما نادا طول سهيبي حلوة نجاش نخا غولتي او تو جو توتر نخا غولتي هي دانيتيس تو بيرتي غافين ديات هي دو توجر سهيبي تو بيتنا كامل لالت بوغا دمو لكي نغور نيس استا استا والله انا ما كان جرى مالت نغد زي جبتها نملك يا اكرمن نمدوبا ودون تاني اويت مكان ما بلس ما انت جريبيت الدنيا تن يرو غريان بكمتي وننجي بوف غدون تكتنا اكن ما وانا تيكو من قبني سيغب في اني مقاسين بلسوف وان نمني غدا والله دبين تن سيكو فهمت بيغوتو توكنجا امو واتا كيران كو بانكو وانا تيازي تومان نخان نبي تنني في دي بان ناهي اتوني سنجلت أكثر من ما توتي أنا بيت أي ثينك برد دبين أجي إلى ما تيجي يهون دبين رفتي دبين جاتو تو ما تو بكبر ترى عمره نحن كذا مكان هذا ليه سوبر كذا باك جراوند دي تين عليه وان التاكسي بقول ده بيت بيجي يعني خلنا بيا خلنا بيا إنستا خلنا في فيسبوك خلنا كوبا تيسا جنجنا مال ما على ما كنا خلنا راكوبان كفان كذا خلنا نسيت تبان أدو فابريكيت بولن بق أدو كريت بولني تو كمان نجي ودو بمتان رتي أبونا بينو عائشة أجا مسك الكيس أوبسيات أنت رامت جامل تاني مال درجت يا جو مال أزويت مال بانتا أما تو مسك دين أوبساتو نانجي مال بانتو بريسخي منو كانت تين خابو التنجاني دائما تك والله مال تجري بيتا أن الدو أن نعجاي بيرلاي أن نيجي وان التاكسي بورو أبي ما وانت ككريت بولتي خانا قفامت إيوان أنت مال تو ديما توري أكن السويب نما ديري هيدا مي كاشان لي جرا أكن وات أكن ونو نجي هني تاو جرا بريفو دلوقة راين قال هني نجي هني برمسة في جبل إيه دلوقة سدلو بجرا أكن مو غا أومو تك خانة كفامي ثنا دورس خانة خن دلوقة عسيدة هذي برا أما تاسيدي أكن دورس وغو أفوري أولي خا أباقي يا أجهزن أكن هاسو عنجد شو منو مجمتي منا جمت دو أنا مني akana shamin duwe jira akana namatu orsene isa subi salatu fuka bau dire man akka useni itu manani hasid ni haso waso haso ni nati dalaga jira dalaga akana usne dalaga jira afani timiti dalaga kabata mani jira mafidde dalaga kabata mani tifkhanine jira masarka dudu jira huna aso asidati ni khana nkabu takkan sin jirtu namuma toko use ume كذا بايزه وي نمني وني جيف مال فيني بيتا غويا تاكا نمني دانت تين تي كونتون اي ثينك وا ورا بو في غفت اداما منخي نيا في استوديو وات ورا بن اكنا ولبرا ولي ما تن سايتو دندي ستي كومالي استوديو خانا ميجي يوتنا قران في تي دكيس اومانتي اومانتي نما كان قران جالتو نما اوسو غرا قمو قران افز نوتيون دي بلا افزني من غوتو نافيده تانا ني نافتي أبو يون أنا نسنا فزين أنا انت العام دي مديت خجر عقبت خو براسون عن دلته أكاسي تفوفتي أفزين دو قرآن أبجعل أبدي خنا إسيت أنا إيجا وورا بفو أدام جراتني قرآن في توسي لجينيان دانت تيتي قاتي تتنا قرآن في توسي لجينيان منتي وأنا ككي كعودي بوستتيس وأنا كمالكا أركتيس وأنا كأتي براسا كوكو بيسني في وانسن جمتشو وانتيف ماتين انت من دامتي تنا وان دريد او دير توف اكا يادن نو توف كاميرا خافم اينو ماتو مسيتين كاميرا خافم گمتون نني گلكي سي فيسبوك رت
maraataan kiyya osoo qama'uu yaada akkamtu isaa dhufe aboo ijoolleen sheekaa lamaan nikaa qabdii mita dhiira ta sadaffaatis fuutee jirtii mi keekni kamaani duba qab qab ahaa intala nikaa godhan jee tokkumaa uume jaan tanaaf keekni murame maali maali jiras I think isaan na fakkaata dubbiin akkana tanaafuu isa okay dubbiin tokkumaa jechaa yaada kana uume akkasii waliin ga'anii anis baay'ee miidiyaa irratti takka irraa dubbadheen beeku. Saatalaayitii irratti TV irratti bahee irraa dubbadhu waa ganaan jaan takka maatiin tiyya waan kana soba akka ta'e mirkaneessi. Wata akka namni haa oofu kanaa miti rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam maraata saahire gadi galo jaaniin jira ilmi namaa. Ilmi namaa rabbi arrabsaa barabbee maal taate. Ilmi namaa gidi adi qabsii ta'e sumunii dhabe as olii rabbi arrabsaa maraata rabbi arrabsu akkamitti irra laaltaawwate. Gaafii deebiin tiyya gabaabaan baay'ee ati akka gaafii naa dhiyeesse mara waan kana ilaalli haasoon fedhu maaliin jaan heetaroota. Baay'ee alla alla oofi wata akka irraan kaayan maaliin jaan heetarootaan warra usheet yaada faabrikeet godhee usheet maqaa nama balleessuun isin haasawaa nuti ni dhaleenya dalagaa addaa guddannu. Isin kalaamaa dubbii minnaaga nuti dalaga jirra. Ulfaadhu galatoomu. Dhumarratti normaala gaafii dhessaa bahu deemnaa suheebbi gaafiin dhumaa jaalaltis qabdee ni beeki akka nama tokkotti. Akkan kijimu akkan dhugaa himu feeta. Akka dhugaa himu. Hin beeku. Hin beeku. Maashaallaa. Tole. Maashaallaa imaaltu bide xiyya adaapuna irraa maashaallaa imaaltu asheeta bide osoo na qabdeen hin fedha maashaallaa imaaltu asheeta bide jaalala rabbiin karaa godhe maali. Maaliif maashaallaa si jeelbeeta ati amma dalagaa jireenya akka jiru asiin interviwuu istiidiyoo asiin iskuula asiin dalagaa bira jiru irratti jaalatti si qabdee jechuun ilaali gaa waan dila sanni akka fashaleessu beeta jaalatti waan dila itti jirtu sana. Osoo na qabdee maal akka taate mokkoree dasnee karaa halaaliin kiyya arabshaa nan kaayina karaa nagayaatii jechuudha. Immoo jaalatti si qabdee lakkis hin qabne okay maashaallaa imaaltu as keessa fide akka na qabdu ni fedha wabi shiddaa lekkumatti hin fedha. Akka qabneen fada si qabdi dhiisi amma si qabdi jaalatti. Xiqqishoo gaafa si qabdee nuhuma. Amma yeroo si timmite. Amma yeroo si timmite. Keessaniif hin jeebadu. Yeroon takka immoo hin dhufti. Baay'ee warra wal jana ajjanuuf maaliin daama himeeta. Moboodarra kaayadhuu tana oofeetti gaafii ta'e. Ol keenyaaf na yaadachiise gooheedha oofeetti. Suheebbi munshidoota kanaaf jaa akka sagalee walirra qabanii sadarkaan kaayif jaa. Munshidoota kan akka sagalee walirra qabanii takka haga sadiiti sadarkaan dhasaa. Munshid Abdurrahman Hussein munshid. Abdu Shaliyyi Mushid Najjaash Muhammad takkaan akka sadii. Wallaayi asitti isaan si gaafadhu akkan kijibnu akkan dhugaa himu feeti. Akka dhugaa himu. Wallaayi ati kijibnaan jettu ani kijibu dura irratti Abdu Shaliyyi Sheikh Abdu Shaliyyi akka filannoo kiyyatti eegasi Mushid Najjaash Muhammad eegasi Mushida keenyaa Injiinar Ustaaz Abdurrahman Hussein. Akka walirra dandeettii qabaniin nashiidaa irratti jechu akka dandeettii walirra qabaniin sadarkaan kan ijaa Munshid Badruddiin Ahmad Munshid Ibsaa DTV Munshid Saalaa Muhammad takkaan qasadii. Akkam isaan lachuu wal dhaban garii yadaloo danda'a garii walaloo danda'a. Akka walii galatti. Maal jette akka walii galatti okey akka kiyyatti. Akka suhee. Maal jette gaafii naafitti. Gaafii naafitti naan beeku. Akka walirra qabaniin Munshid Badruddiin Munshid Saalaa Munshid Ibsaa takkaan qasadii sadarkaan. Akka dandeettii akka kiyyatti aan nijeen jiima dalagullee nashiidaa Saalaa Muhammadiin dhaggeeffannaan naa taate likkuman naa ta'a Badruullee naa ta'a Ibsaallee naa ta'a sadee roobbalee kiyya immoo tartiiba kaayyoo naan jette haa kaayyoo na dhaggeeffannu. Durarra Saalaa Muhammad baay'ee Saalaa Muhammad yeroo hedduu anis himeetiin jiraaf aboo kiyya munshida Oromoon qabdu keessaa jabaanati. Jabaadhu harkaan kan namni haasa'u ati dalagaa dhoofannu Saalaa Muhammad takka lammaffaan immoo
لمفان مرشد إفسا عبد رشيد سدفان أكاهيتي بدرو سدين موناتان خي أنا ما أدري أنا جيزو ديم تاتي أنا سمعت أو فيها أوكي أكا ولر سبون ما قبلين صدر كان خني إمام أمد إساني إجتة كالان تي صدر كان خني تاب أكا ولر سبون ما قبلين أستاذ منذر شيخ أمين أستاذ معاذ نزيب أستاذ أمار شيخ أمين ساي ما قبل يا سيفي داني نكاد خافت لها خيجي انا اللي بقول بكون ما انت كم ناريس يا مان قبل يا سيفي داني ما اللي بقول بكون ها ناريس يا مان خيجي هيا مالت ناريس يولي جي او في جوهي انا انا اي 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 اوكي أستاذ منذر فيراني أستاذ معاذ نسيب أستاذ عمار شيخ غني سدنو تكان ده سدي سدر كان باي والله سدينو سبونو ماري كمان بايزه وي بايزه اورما سكر دس نيت تلعبوا اكمي وانجي بمزه اورما سكر ده انا كمي جيب ده انا ايه سدر كان خايف سدنو تكان ده سدي اكس بيجي سكر سكر دوكوبا سكر امبانو كي انا ما جونو تيزا بايد دويتو أنا اوكي اما صدر كان عم يخس في جرا بلس شي دم هو ليش عزاب مار كونغ ابو هاي هاي اوكي عمار بر يوم خايل لي صاغون بري ينزاني فارس انا انجت ها انجان انجان امو جاي فيتو امو مار فيتو كده انو منجا انو مو منجا جاي اي اي اوكي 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 هاي والله يا ابدي اكا خيجات تيم يا اي اكا اكو مثلا خيجات انت عليه او صوت صوبين ايه ولا لا لو نجي او صوت صوبين او مثلا لا بس اكا خيجات اكا خيجات ما استاو هناتي ايه اكو صوبين اوكي او ساتر جي موبايل له هون دومي دامي دس نجا خيجا انا ديسي اتو يوم اللي استوى وانا كان جبت هي اي اي اوف اوكي اوكي اوف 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 استاذ عمار استاذ منذر استاذ معاذ منذر استاذ معاذ سدين وسبون تتورموت الا وتعالي قلتهم إلا وتعالي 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 سدين أكن من أول الرجال لهم صدر كان خني بعبي تام تام بل أكن من هاي هاي هلا أول الرجال لهم صدر كان خي سجدتو أستاذ رايا أبا منجا شيخ خين شيخ أمين إبرو أستاذ ياسين نورو وما يتوفي يتوفي برو سيبرا نجرى عشير لكي قبل انسي لا رجلها ما في تخاسد سيئ قادر اوه برو والله لك وين ما سجل هذا واي ما ما كنت سجل انا كنني ولا رجعت انا ما خني وانا جيت والله من خن تاعي اوكي هيا كيبلي هيا تنافو قبل يا عم بيسني جري عم بيسني اوكي في دينها هيا الموتن الموتن قلت ايه انا ادب يندون اجيت الى سيدين ده ومارا كونغو ما تكتيفن اعرف ان جاي بيت عبدي عبدي ما تكتيف اعرف انا ان جاي كده بيت سيدين ده ايه بعد ما اعرف ان جاي بيت لا ملكي وان ان جاي ايه نمو الى الج لا الفرنجي ما جاتي بيت بريدني الى الج اكزما ونمي وني جالت هون اللين اكنا ما انا مولد اما انت لاتي بريد دوله ويدس جتي قطر عند عندنا على تنجتو النبي لو ذاك زيرو تومالت اكغيتي اكزما تنبيلتي عندنا جو سبيلا زيرو تومالت أكما أكنا أتتي جالتي نمني أني كيسا
namaaf qabu Olaa. garaagara wal'aa ba'a. Immoo Asii. akkanan daddeemee konferensiilee dileeta kanarratti isa akka keessumma hirmaadhe immoo akkan harkitti naa himi yoo naan jettee namaa wal na dhabsiisuu danda'a. Because Olaa. wanni naa ta'u namaaf hin ta'u. Wanni namaa ta'us naan ta'u ta'a. Olaa. Kanaafuu isaan sadeenuu ni jaallannaa baay'isee asirratti abdee erga kaasteefu Ayyee. maaltu jedhee beektaa. Namni fedhe ilaalcha fedhe yoo qabaate namni laa ilaallan lattaman namni Rabbiin tokkicha Muhammad ergamaa isaatitti amanu hundi obboleessa fi ilaalcha siyaasaa isaa yoon jibbees isarraa rogniidhaan jibbu roga ilaalcha isaa ka siyaasaati malee isa guututti hin jibbu. Waliigallee roga sanarraa hin jibba gizee masjiida seenee waa'ee islaamarraa haasoo eegallee immoo nama hundaa ol isaatu naa dhiyaata. Waliigaluu jirraame. Akkasi ilaalcha kana addaa baasu. Ibin sanniisi warri paartii biyya keessa jirtu deeggaru hundi ilma Oromoo yoo ta'e hundi obboleessa kiyya paartii fedhaa deeggaru nama sanirraa wanni nan jibbu ilaalcha isaa ka siyaasaati malee isan jibbu. Bikoota Oromoo akkamittiin jibbu? Oromoon sukkara oof. Tole, takkiti dana irras yoo kute sadar gaafiileen sadarkaan kan nifi takka lama sadiituu fi sadan tana siyaa gaafa dhumi. Gaafadhu. Okay, tana As nama booda dhumi. irraa as booda irraan kuttu maa gadi. Oh, Anis harka tole. qiineetu kan deebisa. Tole, akka walirra nama biratti fudhatama qabanii sadarkaan kan nifi jaa. TV Riwalhuda, TV Hamilton, TV Islaama. Iyya qoy maaliyaati? Maali qoyaati? Akka namatti yaa akka namatti ka dura dhalatee TV keenya TV nolu taate baay'ee sadeen waddi sagantaa dalageetiin beekan. Sandiisi waan namni hin beekne EBS waddi sagantaa idaa dalageetiin beekan bara 2008. Gaafas gaa rukutamaa tokko fuulli kunarra hin jirnu biroo ni fakkaata. Yaa kanaafuu waan islaamaa banaa yoo jiraate amma sagantaa idaa dalaguu fedhanii. Waan islaamaati. Alaan dajjaalii wajjin yoo ta'e yoo dajjaallu ta'e waan islaamaa waddi dara hin aanu jee wajjin dara. Waan islaamaa hundi naa ta'a. Gaafii uummataaf dhiisuu danda'e TV keenya TV guddaa dura irratti akkasuma akka hawaasa bira fudhatama qabuun TV keenya TV guddaa akkasuma TV Hamiltan TV Islaamaa kun akka dhaloota isaanii akka dhufanitti akka suheebitti immoo yoo naan jette. Akkasuma biyyoon aan jettee dura irratti TV Noo islaamaatiin akka kaa'ame. aan akka hawaasa biratti fudhatama qabaniin hin jee. Okay. Tottee jira. Tole. Akka suheebitti nama tokko filadhu biyya teenya Oromiyaa fi Itoophiyaa guutuu ija takkaan bulcha jaamee.